unit 1 sequence and series. Study about number sequences helpful to make prediction and the patterns of natural events. Sequence jechuun jechaadha. Dabalina yookiin tartiiba lakkoofsa walitti qabama tartiiba lakkoofsa ati jechuudha. Akkaataa isaan ittiin dabalaa deeman akkasumas jechaadha. Natural event tokko karaa ittiin prediction godhan yookiin karaa ittiin tilmaamanidha jechaadha. Asitti kan biraa kan ilaallu Fibonacci number jechuun maal akka ta'e Fibonacci number kan jedhu ilaallachaadha. Where each number is the sum of the two preceding numbers. Fibonacci number kan jedhamu kun haala dabalinsa lakkoofsota kan agarsiisudha jechaadha. Fakkeenyaa fi lakkoofsa duraa duuba isaaniitiin kaa'u yommuu jennu tokko lakkoofsa tokko garan lakkoofsi mul'atu waan biraan wanti hin jirreef ammas deebi'ee tokko mataa jechaadha. Garuu amma lakkoofsi waan biraa kan gatii jiru tokko ida'u tokko lamadha. Isa kanammoo kanarratti daana jechaadha. Tokko ida'u lama sadii ta'a. Isa kanammoo kanarratti daana lama ida'u sadii jechaadha. Shan ta'a. Sadii immoo shanirratti daana. Saddeet ta'a. Shan immoo saddeet irratti daana. 13 ta'a. Akka kanaa jechaadha. Fibonacci number jechuun akkaataa dabalina lakkoofsota jechuudha jechaadha. In some number sequence it is possible to see that the possibility of the sum of infinitely many non-zero numbers to be finite. Sequence kana keessatti jechaadha. Idaama lakkoofsota nan zeeroo ta'anii bifa infaanaayitiitiin warra jiran bifa faayinaayitiin kaa'uudhaaf kan tajaajila jechuudha. For example, it is possible to find the following sums. Kana fakkeenyaaf akka kanatti lakkoofsa tokko hanga xumuraatti kaa'uun hin danda'ama yookiin ida'uun hin danda'amaadha bifa kanaatiin. Baarratti mul'atu kanatti jechaadha. Saamii isaanii yookiin idaama isaanii beekuun hin danda'ama jedha jechaadha. Kana danda'uudhaaf yookiin kana ida'uudhaaf dirqama siikeensii beekuutu barbaachisa jechaadha. Kanaaf jalqabaarratti akka jalqabaatti jechuudha. Opening problemii kanarraa jalqabna jechaadha barumsa keenya. Boqonnaa isaatti gaafa galu jechuukooti. Akka jedha. A farmer has planted certain trees on a piece of land. Qote bulaan jechuudha lafa tokko irratti yookiin lafa irratti biqilaa dhaabe jedha. The land is in the form of an isosceles triangular region with base 100 meter and height 50 meter. The trees are grown up in different rows jedha. Kun asirratti akka mul'atu fakkiin ta'a jechaadha. Biqilaa hojjaansa shantama ta'e lafa akka kanaa irratti jechaadha. Lafa triangulaara isosceles kan ta'e irratti beeziinsa immoo 100 kan ta'e irratti jechaadha. Biqilaa kana kan inni dhaabe qote bulaan kuni. In each row the distance between any two adjacent trees is 5 meter. Row'un yookiin fageenyi biqiloota fageenyi isaanii gidduutti argamu kun jechaadha. Fageenya shan walitti fagaatu yookiin meetira shan walitti fagaatu jechaadha. Fakkeenyaaf kun asirraa arguu dandeessu fageenya shan qabu jechuudha. Asirraa 0 achiin 5 10 15 20 jecha amma 50 jechaadha. The distance between any two consecutive rows is 5 meter. Biqilaan kun fageenya shan irratti meetira shan walirraa fagaata. Akkasumas meetira shan kanarratti biqiloota fageenya biqilootaatu jira yookiin biqilootatu walirraa fagaatanii argamu jechuudha. Egaan erga akkas ta'eeti gaaffii muraasa nu gaafata yookiin fakkii kanarratti hundoofne
gaafiiwwan hojjennutu jira. A up to D jira jechaadha. A akka jedha, how many rows of trees are there on the piece of the land? Row meeqatu argama piece of land yookiin kana fakkii kanarratti jechaadha. Row meeqatu argama jedha jechaadha. Row jechuun dalgeessaati jechaadha. Isa dalgeessaa safara, isa dalgeessaa beekuudhaaf immoo heeyitiin nu laatamee jira. Kanaaf jalqabarraa zeeroo jira, achiin shantu jira. Akkuma jenne achiin kudhan, achiin kudha shan, achiin digdama, digdamii shan, soddoma, soddomii shan, afurtama, afurtamii shan, amma shantamaatti jira jechaadha. Isaan kana biqiloonni kun meetira shan shan walirraa fagaatu waan ta'eedhaafidha. Kanaaf zeeroodhaa amma shantamaatti row isaa jiru kana lakkoofna. Row kana erga lakkoofneeti 0 up to 50 kana lakkoofna jechuudha. Row dalga sararame kana 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ta'a jechuudha. Row 11 maaliif 0, 5, 10, 15 jecha amma shantamaatti jecha. Atuu zeeroon duwwaa hin taane ta'ee, zeeroon keessa hin jirutti ta'ee gabaabaadhumatti karaa salphaa jechaadha. Shantama yeroo shanii jennee 10 jennee adda baasuu dandeenya ture. Yeroo shan qabaate garuu gatii zeeroo dabalateef zeeroon inkiluud keessatti ta'ee jira waan ta'eedhaaf 11 ta'a jechuudha. Kanaaf gabaabaadhumatti roo'uu 11 qaba jechaadha fakkiin kun. Biirraa ammoo how long is each row? Hojjaansaa ammoo hammam dheeratadha? Dheerinni tokkoon tokkoon row kanammoo meeqa ta'a jedha. Dheerinni tokkoon tokkoon ta'a ilaallachadha. Jalqabarratti zeeroorraa ka'a amma dhibbaatti deema jechaadha. Inni jalqabaa kun row'unsaa meetira 100 jechaadha. Inni lammataa ammoo asirraa ka'ee jechaadha. Jalqabaarraa inni kun asiin ka'aa waan ta'eef inni amma xumuraattidha. Inni lammataa ammoo row'un lammataa jechaadha. Xiqqoo keessa galee jira asiinii. Asiinis daarii hin geenye xumurarra osoo hin geenye jechuudha. Inni immoo kun akka kana jechaadha. Gatii kanaatiif daariirraas tokko hanqisee xumurarraas tokko hanqise. Tokkoon ishee immoo 5 meetiriidha. Kanaaf inni jalqabaa 100 waan ta'eef tokkoon ishee 5 meetiriidha. Lamman ishee immoo 10 meetiriidha. Kanaaf 100 irraa 90 hirrisu 10 hirrisuudha. Kanaaf 90 ta'a jechaadha. Inni sadaffaan immoo isa lammaffaarraa xiqqoo keessatti galee jira. Tokko dhiisee jira jechaadha. Xumura irrattis isosceles waan ta'eef xumurri isaa amma xumuraatti yookiin walitti galaa deema jechaadha. Kanaaf isa lammataarraa tokko dhiisee xumurri isaas tokko dhiisee jalqabni isaas tokko dhiisee waan ta'eef amma immoo 90 immoo 10 hirrisna jechaadha. Ammas 80 ta'a. Bifa kanaan ituma deemu jechaadha. Ituma deemu xumurri isaa meeqa ta'a? Deemee dhufee 0 ta'a jechaadha. Kanaaf hojjaan isaa yookiin dheerinni roo'uusaa bifa kanaatiin amma 0tti deema jechaadha. Caarratti inni argamu how many trees are there in rows? Biqilaa meeqatu tokkoon tokkoon roo'uu keessatti argama jedha. Total 3 achirra jiru yookiin biqilaa achirra jiru adda baasuudhaaf immoo fakkeenyaaf 0dha. Amma 100tti jira waan ta'eef kana 100 yeroo 5 jennee yoo ilaalle meeqa ta'a? 100 5 yoo 20 ta'a. Garuu immoo 0s include godhee jira waan ta'eef 21 ta'a jechaadha. Kanaaf yeroo jalqabaarraa biqilaa 21tu argama jechaadha. Roon jalqabaa biqilaa 21 jechaan immoo roon inni lammataa immoo roo isa jalqabaarraa 2 hirrisuudhumaan argama. Kanaaf inni jalqabaa 21 inni lammataa 19 jechuun inni kun 21 yoo ta'u inni kun 19, inni kun 17, inni itti aanu 15,
jecha akkasumaan deema jechuudhaanis akkuma isaa amma gabaabaamatti kan fakkaata jechaadha. Amma kallattiidhumaan maal ilaallaa sikweensii kan jedhu ilaalla jechaadha. Sikweensii jechuun bal'ina isaaniitiin sikweensii jechuun maal akka number sequence, the word sequence used in everyday conservation usually refers to a list of things occurring in a specific order. Egaan dachii specific jedhu kun jireenya keenya guyyaa guyyaa keessatti fayyadamna wantoota dabalan yookiin duraa duubaa ordarii specific ittiin mul'isuudhaaf kan itti fayyadamnu jechuudha. Recognizing and identifying patterns is a fundamental idea that appears in science and mathematics. Pattern tokko yookiin wanta tokko kanattaanse maaltu ta'a jenne pattern sana yaaduudha yookiin recognize gochuudhaafidha jechaadha kan nuti sequensii itti fayyadamnu akkasumas saayinsiidhaa fi mathematics keessatti kan itti fayyadamnu jechuudha. It serves as a fruitful starting point for analyzing a wide variety of problems. Sequensii kanatti gargaaramuudhaan jechuudha rakkoo adda addaa yookiin pirobileemii adda addaa kan itti furuudha jechuudha sequensiin. Definitionii kanarraa jechuudha. A sequence is a function whose domain is set of positive integers or subset of consecutive positive integers starting with one. Domain sequence ga positive integer ta'e tokkorra kan eegaludha. Fakkeenyaa fi an tokko tokko enni jechuun enni yeroo hundumaa maaltu qaba tokkorraa eegaluu qaba jechuudha. Tokko lama sadii jecha itti fufa jechaadha. The function value A1, A2, A3, AN are called the terms of sequence. A1, A2 kan jennee kan nuti waamnu kun terms of sequence yookiin miseensota sikweensiiti jechuudha. Inni inni macarrashaatti argamu kun immoo yookiin inni xumurarratti argamu general termii yookiin immoo innis term of the sequence jedhame waamama jechaadha. We usually write an instead of the function an. An kanagaa kana fakkeessinee kanuma jechuu keenyadha. An jechuun function an jechuudha. For the value of the function as a number n. If n is an element of a natural number. N sun an element yookiin miseensa natural number yeroo ta'u jechuudha. The sequence A1, A2, A3 amma anitti kan jiru kun jechuudha kan biraadhaan barreeffamuu danda'a. Bifa kanaatiin fakkeenyaaf kunoo an nimti kun yookiin akka kanatti tartiiba isinii barreessuu kan dandeenyu kun yookiin akka kanaatiin barraa'uu danda'a yookiin immoo haala kanaatiin barreeffamuu danda'a jechuudha. Akkas jechuun iddoo kanatti inniin yookiin nambariin jalqabaa kun jechuudha lakkoofsa tokkorraa amma infaayinaayitiitti. Mallattoon kun infaayinaayitiidha. Amma infiniitiidha jechuudha. Amma xumuraan qabu. Jechuudha isheen kan isheen fayyadu jechuudha. Kanaaf bifa kanaatiin barreessuu dandeenya. Sikweensii kanammoo bifa garaagaraatiin barreessuu dandeenya. Fakkeenyaaf tokko faaratti listing the terms miseensota achi keessa jiran termoota achi keessa jiran list gochuudhaan yookiin barreessuutiin kaa'uu dandeenya yookiin barreessuu dandeenya. Kan biraan writing the general term. General termii sanammoo barreessuudhaan ta'uu danda'a. Kan biraan immoo drawing the graphs. Graafii sana fakkii isaa kaasuudha yookiin immoo using recurrence relations. Recurrence relationiidhaanis barreessine sequence describe gochuu dandeenya yookiin ibsuu dandeenya jechaadha. Kanaaf isaan kana tokkoon tokkoon isaaniitiin ilaalla. Fakkeenyaaf addanatti ilaaluu dandeenya. By associating each positive integer n with its reciprocal 1 over n we obtain sequence
jedha. Fakkeenyaaf jeneraal foormulaan nuu kennameera yookiin jeneraal termii waan over inni bifa waan over inniitiin yemmuu ilaaludha jechuudha. Fakkeenyaaf jechuudha iddoo inni kana lakkoofsa abbaa fedhe kamii nuu galchuu dandeenya. Kanaaf mee tokko galchinee yoo ilaalle maal ta'a? Waan over waan jechuun waanii ta'a. Kanaaf isa barreessuu dhiisne waan inni barreessina. Tuummoo yoo galchine maal ta'a? Waan over tuu ta'a jechaadha. Sirii yoo galchine iddoo inni jechaadha. Waan over sirii ta'a. Fakkeenya akka kanaatiin deema jechaadha. Inni egaa listiingii jechaadha. Termii achi keessa jedhamu hunduma isaanii listii gochuutiin kan ibsuu ta'a jechaadha. Kanaaf gabaabumatti jeneraal foormulaan isaa inni izi kwaalistu waan over inni jechaadha. Jeneraal termiin isaa yookiin jeneraal foormulaan isaa kana fakkaata jechaadha. Biirratti yeroo ilaallu immoo given the general term izi kwaalistu waan over 2n minus 1. Ammammoo jeneraal foormulaa yookiin bifa kanaatiin akka hojjennuuf nu laatame jechaadha. 1 over 2 the power of n minus 1 jechaadha. Bifa kanaatiin nu kenname inni lakkoofsa tokko irraa kaasne galchuu dandeenya maalii fi start from 1 jedhama waan ta'e yookiin immoo positive integerii irraa jalqaba waan ta'eef jechuudha. Kanaaf bakka inni kana lakkoofsa tokko galchine yoo ilaalle 1 over 2 the power of 1 minus 1. Kanaaf inni kun 0 ta'a. 0 yeroo ta'u immoo lakkoofsi tokko paawariin isaa yeroo hundumaa 0 ta'a taanaan lakkoofsichi maal ta'a? 1 ta'a jechaadha. Kanaaf inni kun 1 ta'a. Yoo lama galchine immoo 2 minus 1 ta'a. 2 minus 1 waanidha. Lakkoofsi tokko paawariin isaa 1 ta'a taanaan immoo lakkoofsichuma ta'a jechaadha. Kanaaf inni 1 over 2 dhuma ta'a jechaadha. Inni kan biraan immoo kanaaf gaan bifa kanaatiin wanti isaa ilaaluu dandeenya. Amma teensii tarmiitti ilaaluu dandeenya jechaadha. Inni kan biraan siidha. Sii yemmuu ilaallu given certain terms of a sequence 2, 4, 6, 8 jedhee sequence isaa nuu laatee jira. Amma immoo kan sequence isaa nuu laate kana termii isaa yookiin isa kana immoo yookiin isa kanadha jedhee keessaa kan nu deemsisuu danda'u akka nuti adda baasnuudhaaf jechaadha. Kan inni nu gaafate siikweensii isaa nuu laate termii isaa yookiin jeneraal termii isaa akka nu adda baasnu barbaade. Kanaaf hunda isaanii keessa gaggalchine ilaallachaadha. Siikweensii kenne waan ta'eef siikweensii kana keessaa siikweensii kanaaf jeneraal termii kan ta'uu danda'u kana immoo kana jennee adda baasuudhaaf jechaadha. Isa kanaan lamaan keessaa fakkeenyaaf isa jalqabaa kanarra galchine ilaalla. Fakkeenyaaf inni ziikwaalistuu inni jedha waan ta'eef lakkoofsa tokko irraa kaasne galchaa deemna. 2 times 1 2 ta'a. 2 times 2 4 ta'a. 2 times 3 6 ta'a. Jecha akka kanaan itti fufaa deema jechaadha. Mee isa lammataa kanarra immoo galchine ilaalla. Inni bakka inni waan galchinee jalqabna inni minus 1. Wanti isin eegaluu qabu lakkoofsota jiran kana hunda keessaa kan 0 ta'u jiraannaan balleessaa deema. Maaliif 0 lakkoofsa kamiin yoo baasne balleessa 0 godha waan ta'eef jechuudha. Kanaaf jalqaba irratti lakkoofsi tokko 0 gooti. Kanaaf kun hundumti isaanii ammasitti badanii jechaadha. Maaliif 0 ta'anii waan ta'eedhaaf. Isa kanaatiif 2n isheettuma carrashaa irratti yookiin xumura irratti kanaaf 2n kana qofaa jira. Kanaaf isheedhaan baasna jechuudha. 2 times 1 2 jenna jechaadha. Amma immoo lakkoofsa lama galchina n minus 1 waan ta'a. As dhufee garuu 2 minus 2 0 gati ta'u ammas kan hundasaa balleessa jechaadha. Kanaaf isa kanas dhiisnee ishee xumura irra jirtu duwwaadhaan baasna. Gabaabamatti hundumti isaayyuu lakkoofsa amma 4tti jiru 00 waan godhu amma 4tti warra jiraniif ishee kana duwwaadhaan baasna jechaadha. Kanaaf 2 times 2 4 ta'a. Siriinis iddoo kanatti dhufee 0 waan godhuuf isarra sin darbina. Kanaaf 2 times 3 goona jechuudha. Kan hunda 0 waan godhuuf isa xumuraa duwwaadhaan baasna. 2 times 3 6 ta'a.
innimmoo foorii irraa jalqabnaam ammoo fooriin isaas dhufee kun iddoo kanatti zeeroo godha. Kanaaf kana hundumasaa zeeroo gochuu waan danda'uuf sadiisnee ishee xumuraa sana duwwaa fudhanna jechuudha. Tuu taamsi foor goona jechuudha. Eeyit. Kan isa kanaas eeyitiin jedha ture. Mi'a amma eeyititti deemna hunda taa'u. Kunis itti fufa jechaadha. Kanaaf egaa lamaansaa amma afur afuritti deemnee adda baasuu hin danda'amne. Jeneraal tarmiin kam akka ta'e adda baasuu hin dandeenye. Kanaaf maal gochuu qabna? Shan hojjechuu qabna jechuudha hunda isaaniitiifu. Jechuun jeneraal tarmii isa kanaafis lakkoofsa shan hojjennee ilaalla jechaadha. Mee isa lammataa kanaaf hojjennee ilaalla. Fakkeenyaaf kunoo inni iddoo inni kana shan galchina. Iddoo inni 5-1 jechaadha. 4 ta'a. 5-2 3 ta'a. 5-3 2 ta'a. 5-4 1 ta'a jechaadha. Kanaaf 5-2 immoo 10 jechaadha. Isaan kana walitti baasna jechaadha. 4 baayisuu 3 12 12 baayisuu 2 12 baayisuu 2 24 dha. 24 baayisuu 1 24 da'uu 10 kun meeqa ta'a? 34 ta'a jechaadha. Sila maal ta'e ture? 2 4 6 8 jedhee wal fakkaatee asirra dhaabbateera. Kan isa kanaa inni itti aanu meeqa ta'e? 34 ta'e. Kan isa kanaas meeqa ture? 2 4 6 8 jedhee ture jechuudha. Kan isa kanaa ammamoo shaniin hojjennee fi ilaallachaadha. Shaniin hojjechuu jechuun meeqadha kan isaa? 2 times 5 jechuudha. Iddoo maqaa inni isaa duwwaa 5 galchuudha waan ta'e meeqataa ta'een. Jeneraal tarmiin akka kan nuu kenname bifa kanaan hojjedhaadha. Meeqa nuu kenname silaa meeqata? 2, 4, 6 lama lamaan wal caalaa deema. Kanaaf kan isa kanaa lama lamaan wal caalee dhufee meeqa ta'e? 34 ta'e jechuudha. 8 irraa ka'ee 34 galee. Kanaaf kun akka sirriin taane nutti agarsiisa yookiin jeneraal tarmiis taanni sirriin kanadha jechaadha. Ammatu 6 galchinee ilaallee 12 ta'a kan isa kanaa akka kana jechaatti. Kan isa kanaa garuu garaagarummaa lakkoofsa guddaadhaan deema waan ta'eef kan isaa sirrii miti jechuudha.